Hiriyaa kiyya tokkotu jira, wallaahi beektaa, fuudhuu barbaadee biyya jira. Fuudhuu barbaadee jedhee mataa kana hohooqate. Beektaa jedhee, yaadattaa duraan jedhee, wayita nuti xiqqoo dafnee osoo guddanne jennu san yaadattaa jedhee, ee yaadanna, wayita ijoolleen gurdoon fuutu san naan jedhee jedhee. San booda amma hoo erga guddanne booda hoo jennaan ijoollee xixiqqootu fuudhaa jira barnaan jedhe. San booda akkana jedhee, nu mastaawaqa wayitoon oolla. Mastaawaqa wayitoon oolla, yaani wayita xixiqqoo gurguddoodhaaf beeksisnee wayita guddanne immoo xixiqqoodhaaf beeksisaa jira naf fakkaata. Jidduutti nu dagatan naf fakkaata jedhee itti hime. Innaa gaafii nattee, akkamitti haga ammaa mucaan sun hin fuudhin, guddatee jira. Dulloomuudhaaf deemaa jira. Subhaanallah, nama ajaa'ibsiisa. Gaafa inni fuudhe immoo isinitti himadha, isin hundinuu dhuftan. Ammallee hin dhumne haasofni anaa fi mucaan hiriyyaa kiyyaa kareefuu sun wajjin dabarsine. Beeytaa naan jedhe, wayita daa'imummaa duraan naan jedhe, haati tiyya barati dubartiin hunduu si hawwitii bar naan jedhe. Akka jirtu na agartu jettee boqoo kana na dhungattee dhadhaa kana matarra naa diddibdee jedhe. Gaaf bakka guddadhee wayita fuudhuun naamina mara of arge jedhe xiqqaa ta'e. Laakiin erga guddadhe booda dubartoonni haati tee jettu sun hundinuu hin jiran naan jedhe. Beektaa jedhee, haati tee wayita sanitti wanni akkas siin jettuuf haati qoshaashaa darbituuf, haati qamadii tumtuuf, haati qoraan falaxxuu fi yeroo sanitti jechi isii sun haadhatee fayyadee jira. Amma immoo haati tee du'aa isii haa gootu akka ati intala gaarii argattee fuutuuf jedheen itti fufa. Yoo lamaan dabre irratti hiriyyaa keessan hin beektan. Hiriyyaan kiyya sun intala wahii jaalatee osoo hin kadhatin dura haadhaaf abbaa isiitii wal barra jennee deemne. Wayita mana isaan deemnu haati alaaxul jette, abbaan baay'een haasa'u. Bunni nu dhiyaate, buna hin dhuyne. Ammas abbaan baay'een haasa'u, haadhumatu haasa. Nyaanni nu dhiyaate, intalas hin agarre. Maasha Allah, intalli bareedduudha. Nyaata keenya qat goonee nyaanne. Yoo waa hafan itti nu dabale jedheen, nyaanni hin dabalame. Hin nyaadhe, mucaan miilaan na tuqe, hin saalfattu jechuu isaati, laakiin saalli hin jiru bakka garaatitti. Almuhim, nyaannee geessine, ammas haadhumatu xororor jedha. Anillee haasoyne, mucaan ammoo abbaa walii wayita haasa'uu barbaadu haadhumatu jidduu seenee haasa'a. San booda mucaadhaan haa deemnu jedheen, wal qabannee baane. Haa naan jedhe, bakka haati haasawa baay'istutti hin kadhatinii jedheen. Nyaata nyaannee buna dhugne gara manaa gallee jirra. Ammaan booda waan sanii hin kaasin jedheen, isinillee akkas ta'u. Yaaddeen yoomiyyuu wanni kun keeti jedhee rabbiin yoo ka katabu ta'e, wanni kun yoomiyyuu abadan osoo wannummaan fedhe bu'e wanni sun sin hanqatu. Keeti jennaan rabbiin keetuma. Kanaafuu hin yaaddeen. Laakiin wanni sun keetii miti yoo rabbiin ka jedhu ta'e ammoo lafa tana hanqistee samii bararta malee wanni sun kee hin ta'u. Kanaafuu waan kee hin ta'initti hin rarra'in. Waan kee hin ta'initti hin rarra'in. Waan kiyya hin taanetti, waan kiyya hin taane hoo akkamitti beeka? Wanni sun yaaltee hin taane, yaaltee hin taane, yaaltee hin taane, yaaltee hin taane, keetii miti, irraa dhaabadhu. Kee yoo ta'e ammoo erga ati dhaabde booda rabbiinuu sitti deebisa. Kee akka hin taane akkasitti beekta. Kee ta'u ammoo inni waan dhufa. Salaam.